ሄሎ ማሙ ሰላም ነው? ዶክተር እንዴት ነህ? አንድ ነገር ላማክር ነበር። ምንድነው? ባለቤቴ ጆሮዋ ምንም እየሰማ አይደለም። ደነቆረችብኝ እኮ በእናትህ። ከምን ያህል ርቀት ላይ ነው የማትሰማው? እኔ እንጃ ዶክተር፣ ብቻ ምንም ነው የማትሰማው። እሺ ይኸውልህ፣ እዚህ ከመምጣት በፊት መጀመሪያ ራቅ ብለህ አውራት። ካልሰማች ትንሽ ወደ እሷ ቀረብ ብለህ አውራት። አሁንም ካልሰማች በደንብ ወደ እሷ ተጠግተህ አውራት። ከየቱ ጋር መስማት እንደምትችል አሳውቀኝ። እሺ ዶክተር። የኔ ፍቅር ዛሬ ራት ምንድን ነው? ኦኬ። የኔ ፍቅር ዛሬ ራት ምንድን ነው? የኔ ፍቅር ዛሬ ራት ምንድን ነው? ማሞ ለአስረኛ ጊዜ ሽሮ ነው። አይሰማም እንዴ? ዶክተር ሂንገበቴ ሞርሚ ሀንኬት ሌን ገት ገባበቴ ማንሳ ያርቲ ሞርኮኬ ዋን በበሬዳን ኛችሳ ጅርቲ አክት እንዳጋያምነ والله تبعت أنا ناموسيسا وأنا سأقول لكم أم قوتو سنيم سيس أدب بيت تقولي إيشي رفع متى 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 دي ماني دكتور نقامي دي كالي نو ويس يا كالي نباتنا التيكت والرجال ما يقولوا التيكت. أنا كله ممكن تيجي نرى لما قرأت شو برباد أتاكته دورة تكتي ترى. إيه كار. نو نعجنني لما قرأت شو فيرا. أيه التيكت نقاف سكومي كاس كابيرا مسيب. ساعتي بمورن ده ساعتي أكره أكره. لالته. ساعتي. إيه मैं आपका उम्मीद करी जी बात करें शादी का नकल लालते कर फिर देता लालते असली पर वालों की वजह तम्मले वालों ने वजह दे नहीं जो चाय वालों की वजह वार रद्द मुसन्ना वार रद्द मुसन्ना कब देता वार लगवाई अब मुझे अक्कल नहीं فكينيا وانتو ولد لكم تقبل نو اوكي غربا ويلين جرا ماركا كتي فلسطين كان وهذا لغو علابا فلسطيني كان فا نموتا دومان كان فا كذا لغو جرا ور تيك توك كانت عربني وهي ارغير اوكي هاي نوكرتي سيات نوكرتي وارو في بربر وان برام الفا هم دندت وان بربر وان فيت Garuu fuulduratti waan keenya nurraan qayyartu miti. Maate? Akkuma ati amma ati washalaa keessarraa fuudhee gurbaan kun yoo taasisu walii gaafata gudii kee bicha farro. Because ati muddee amma wanni kun amma waan maajikii mormuun hin ta'u siigalee waan maajikee jechuudha tokkuma yoo mormite wanni sun dhuftee sitti taati. Rakko. Anis sana sodaadheen mirina jeeqame bar. Isan dura qabe harka way jira ide sana gaab. Tokkuma mi'am
Washalaa kee osoo dhabdee akkam taate mee amma kana mee Asli baata. ko mucaa kana galchina akaata barreessa nu galchi jedha maajikii jedhamu takkaa seenee haa ba'u seene bagalu. Yooni. Yooni Gadhee tokkummaa durba godhe jetti nyaata. akkami Nageenya baraadha. Baraadha. hojjattaa waa maajikii kan Dhaamsa biraan qabu asli kiyya illoo. dhaamsa maali Dhaamsa biraan qabu asliirraa yookiin immoo illoo kan ture. Yaa? Asliirraa yookiin illoorraa dhaamsa biraan qabu nama biraarraa asli kiyya ifa manaa godhe. Dhaam. Ayyee tokkummaa maaliif rabbiif jedhe hamilee namaan cabsiirree yaani sa'aatii kanatti koo qalbii miti taalentii mucaa sammuusaa danda'ee waan irraa fakkaate haasa'u jira. Hamilee nama busoo nama cabsiirree. Kanuma. Dhugaadhuma wanta dhugaa. Bareeda yaada dhaamsa bareeda. Abdii Muftaar waan ta'e barteettaa kan dhugaa Asli geesse. illoo maal jedhee tokkummaa. haa kennatu Maasii yooni. Kiyaar keessan asoo nanaaf darakoon qabu. Tokkummaan fuulateera beektaa ganama gaafa ka'u walaa isaa dhabuuf hamilee deema. namaa cabsuun maaltu federee asli kiyya illoo. Ati nama guddaa aslillee nama guddaa. bareeda taphataa jirra hamilee cabsaan jiru jabaa dhodhaan irra bartaawwa jirra warra Waaruu jaalle. Nagoo bitii garuu rabtee kaatimu. Yooni maal olta? Tokkummaa hamilee namaan cabsiin habiibi. taphataa jirra Qallatoo miilloo koo. Kun waraqaa siraa nama raggatu san. Waraqaa. Laa ilaa. Baadaan foon wajjin fooloo godhaa jedhaa jirra. Oromootti isinitti agarsiisa. Dhugumaa harkuma dhiiraa argatta. Warri gaazexaa seentanii yaada kennuu baratan. Mucaa waan bakka biraatitti argee faa barataniif isinitti fide. Isini ka hamila isaa tuqaa jira. Ani fooloo godhaa jedhaa jira. Giiftii kennaafii jedhaa jira. Obboleewwan isiniin finne bara. Nama akkanaatti jira galchii fideemi. Isini ka hamilee obboleetti keessanii tuqaa jiru malee animmaa osoo hin barbaachifne taate osoo natti toluu baate hojii isaa harkiseen galchu barinni na galchidhaan hin jenne ana galu. ilu hin jedhin yaamina wasalaattota asiliin isin galchu indi daafe ilu ibtan asitti agar ol biddanii haasota waan taana maajikii mul'iftan jedhee isin galchaara. Qoshaa shootee. Saadam ati na beektaa kana duraan na harkitee takkaa tiktook irra feesbuuk. Ati waan barbaadde agarsiisi abbaan itti tole yaa fooloosi godheesi haa Ante banna. Ante masi miteessuudha. Ka hojiin kee hin agarsi itti tole mootummaa taanaa dhaabbatu maas galchee duraan isaan beeytan. Sooftii seenne irraa qoy dooktor Obsi meeqa sooftii seenne. Saddamta tokkummaa wanni godhime yeroo takkatti burji galiifaa godhi dhaabe. Koo dandeesse. Usa qoya godhaara eegaa ammaas achi warri jalallee eegaa ijaan. Isinillee eegaa booda gidduu godhee geesse Ana waan tana garte tana suuraa dhalaa wayii fida suuraa dhalaa wayii waan irraa agartan tana. Adda banime. Waan adda banamu wayiiti. Waan addaan banamee. Ay Oromo wallah waan amantanii. Abbaati mucaa tokkummaa mucaa naa hojjetu amma mana bakka maajikiitti mul'isa yoo dhayite. Kana naa hojjetu addaan naaban hin jettu bara addaan naaban hin jettu dhayite laaluu qabu. Suuraa wayii irraa fida akkasumatti qabjaatiin nana. Ijjatee namni Gaafii Abdii Muktaartu deebi'aara hayyee. Yaa Rabbi haadha faatee fidi. Mucaan fidu kun iddoo ayi godha jalanatti jaartii. Dhugumattuu bin abdii samuudha kana dhafaatee jala maal goota qoy. Isaati fuudhee. Soddaan jettu Na kabaju qabda soddaa kee kama godhu. Goota kooliiti jabaadha walitti bu'aara. Isillee jaartiin qabdu. An jaartiin qabduun jedhama amma fudhin qaba jaartii. Okkoo dhafaate tika. mucaan dalagaa jira laalame. Laalaa jirra. Osoo jaartii namaa jaartii yoo fidee dhufa mucaan.
Arige ka intalo mucha arige Arab. Eega namatu itti kenna. Nero namu. Ya Rabbi. Kadam bega no TikTok rat follow kada. Allah taja. Ay harkarrattu waa dalagatee qaba. Kurima Suuraa ishii kota kiyaaroo jedhamu keessaa tokko nu hojjedhu mee rabbiidhi. Tokkummaa ati ganama yoo kaatu warra durba taatee ka'uuf taata taa'i. Chiikota kiyaaroo liiga dhufu keessaa tokko faa osoo nu hojjette gaarii ture. No, wanti kiyaar keessa kiliyeen takka badde jedhanii wayi inni fudhata kiyaar. Ani salfate malee waa hojjetu barbaada. Kuni follow godhaa mucaa gift illee warri qabdan kennaa fi Somaalee jira. Jabeessa. Namni keenya taalentii garaagaraatiin jabaatuu qaba. Hagayoomi Oromoon nauma fammasuu nauma arrabsuu fi paantii fi utuma yaajaa godhatee qabe tokko har'a nama hidhame fammasuu jedhee Itoophiyaatti. Ante mucha sana ne shakka yuan sanu kaba baka panti ko san to mon jiran ullada in kaba fammazu ma jere tinin kuno hida sen kuno nama talenti adda waan adda fida gile jennu kuno waan akkana kan jaalatan jibbitan dhugaataya sobataya siritaya oromo keessa nama yeroo jalqabaati waan adda fidatee dhufe da mucaa allaqe daqqaqe Nunda yugalaafateera. Kun hunda keenya galaafate iyyuu fidatee dhufe hin himne. Fidatee dhufe bakka kun amma kana itti ga'uun baay'ee wannoo qaba. In ulfaata. Yeroo tokko mucaa wayii sagalee guyyoo finnaan hundi isaa qotee bulaan sagalee isaa boochaan taane hundi guyyoo taane jee asirraa nu cinqa. Yoo tokko sagalee ustaas raayyaa fidu kun hundi isaa yeroo tokko hacaaluu ta'ee saabate. Ahun hacee ta'ee saabate bakka ijoolleen hundi tiktookarri hundi. Ahun Arifno salphaadhaa ka jette kun kootu nu garsiisime. Ka salphaadha jette kun kootu seeni nu garsiisi. Kun fakkeessuun hin danda'amu itti doktora Baaffeete dhuftee akkeessuu hin dandeessu. Rakkanne rakkanne. Wallaahi nama barsiisin nama agarsiisin tokko agarsiifnaan lama agarsiisaatti fayyadami kophaadhuma. Kophaa keede. Tokko. Yaa. Waan bira. Oromoon na barsiifte jedhee booda dayyaasi buusee ofii ittiin beekama. Bilbila wayii uumi kawa carquma warraa bilbila wayii. Koorsii nuti jijjiiruudha. Nu galaafachuuf halala kiyaariin fa'aa kan laqoo lama gochuuf fakkaata. Abbaa Abdii kana uumuun salphaa ta'uun ol garuu Abbaa Abdii godhe. Abbaa Abdii viidiyoo na hojjetu sin jenne mana hojjetin. Abbaa Abdii.